Nagaan Waaqayyo lafa bakka jirtanitti hundi keessatti kabaayatu mul'ata Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 12 kaanee dubbifne barumsa keenya itti fufna. Akka jedha kutaan sun ani sagalee dhaga'een isa anatti dubbatu ilaaluudhaaf galagalees baattuu ibsaa warqee irraa hojjetame torba nan arge. Baattuuwwan ibsaa sana gidduu ilma namaa kan fakkaatu tokko uffata gadheeraa miilla bira ga'u uffatee wanta akka hidhata warqeetiinis qoma isaa hidhatee ture. Rifeensi mataa isaa akka rifeensa hiddamaa yookiis akka cabbii calaqqisa. Iji isaas akka barbada ibiddaa, miilli isaa akka sibiila diimaa isa boolla ibiddaa keessatti baqfamee ifuuti. Sagaleen isaas akka sagalee huursaa bishaan baay'eeti. Harka isaa mirgaa keessas urjoota torba qaba. Afaan isaa keessaa billaa qara qabeessa gar lamaan qaramee ba'a. Fuulli isaas akka biiftuu saafaa hin ifa jedha. Amma lakkoofsa 16 dubbise. Akkuma torban darbe kaasaa turre kutaa kanarraa mul'ata Yohaannis boqonnaa tokko wajjin ilaalleerra jechuudha. Lakkoofsa tokkorraa kaanee hanga lakkoofsa 10 wajjin ilaalleerra. Har'a lakkoofsa 12 ka'ee kan jiru mul'ata Yohaannis boqonnaa tokkodha kan hin dubbise. Kutaa kanarra waan gurguddaa 4 argina. Mul'ata Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 12 ka'ee kan jiru kanarraa waan gurguddaa 4 argina. Tokko baattuu ibsaa torba waan jedhu argina. Lammaffaan baattuu ibsaa torba sana gidduudha ilma namaa kan fakkaatu tokkon arge kan jedhu argina. Ilmi namaa kun uffata gadheeraa uffata, iji isaa akka barbada ibiddaa ifa, miilli isaa akka sibiila baqfameeti, fuulli isaa baay'ee calaqqisa jedha asirraa. Itti fufee inni sadaffaan lakkoofsuma 12 ka'ee kan jiru sanarraa kan nuyi arginu urjoota torba harkatti baata'edha. Sila baattuu ibsaa torbaidha, amma immoo urjoota torba harkatti baata'edha. Itti fufee afaan isaa keessaa billaa qarlamaan qarame kan fakkaatutu ba'a jedha kutaa kanarraa. Waa'ee baattuu ibsaa torbaa kana sirriitti hiikee gadi fageenyaan itti dubbataa jechuudha. Wanti kun dhokataa ture jedha. Baattuu ibsaa torba inni jedhu kuni hiiki isaa maal akka inni ta'e maal jechuuf akka inni barbaade maal inni baattuun ibsaa torba kun kan jedhu lakkoofsa 18 irraa kaatanii yoo ilaaltan waa'ee isa baattuu ibsaa torbanii sana dubbata jedhu. Inni jiraatus ani takka aduun ture amma garuu kunoo bara amma bara baraatti jiraachuu tan jira. Barrattis balbala iddoo warra du'anii banuu irrattis ani gooftummaa qaba. Ammas wanta amma ta'utti jiru wanta kana booddee ta'uuf jirus sitti nan argisiisa. Hiika urjoota torbanii harka koo mirgaa keessaa argame akkasuma baattuuwwan ibsaa warqee irraa hojjetaman torban dhokataa turan. Amma garuu urjoonni torban ergamoota waldoota torbaniiti. Baattuuwwan ibsaa torbanis waldoota torban sanatti hiikamu jedhee jedha asirraa. Waa'ee lakkoofsa torbaa kanaa mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 irratti ilaalla. Haa ta'u iyyuu malee garuu asirraa maal jedhaa? Baattuu ibsaa torba gidduudha ilma namaa kan fakkaatu. Baattuu ibsaa jechuun waldoota torbanii jechuudha gabaabatti. Hiikisaa lakkoofsa 20 irra jira hiikkaansaa jechuudha. Baattuu ibsaa torban jechuun waldoota kiristiyaanaa biyya Eesiyaa xiqqoo keessa jiran warra mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 keessatti waa'ee isaanii ilaallu, waa'ee waldaa Efesoon, waa'ee waldaa Samirnaa, waa'ee waldaa Tiyaatiraa, waa'ee waldaa Ladooqiyaa, waa'ee waldaa Pheergaamoon waldoota torban jiran sana bakka bu'aa jechuudha baattuun ibsaa torban. Ilma namaa kan fakkaatu inni jedhu sun kallattiidhaan waa'ee ilma namaa isa fakkaatu kanaa boqonnaa kan keessatti ilaalla. Garuu kallattiin kutaa kun ilma namaa kan fakkaatu inni jedhu kuni Iyesuus Kiristoosiin bakka bu'a jechuudha. Iyesuusidha jechuudha. Eenyummaa Iyesuus Kiristoos waaqarraa akkamitti akka inni ulfina mootummaa Waaqayyoo keessa jiru nutti argisiisuudhaaf kutaa kanarratti kallattiidhaan Iyesuus Kiristoos deebi'ee dhufee mul'ateera jechuudha. Ilma namaa kan fakkaatu inni jedhu sun uffata gadheeraan uffatu, miilli isaa kan calaqqisu, fuula isaa ilaaluu kan hin danda'amne sun Iyesuus Kiristoosidha jechuudha. Inni sadaffaanii kutaa kana keessaa hiika barbaadu urjoota torban harkatti baatan. Urjoonni torban kun maa inni kan jedhuuf asirraa hiikeera jechuudha kutaa kanarraa. Mul'ata Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa 19 yoo ilaaltan lakkoofsa 20 yoo ilaaltan hiika kutaa kanaa ibseera jechuudha. Urjii harkatti baatanii jedhu suni ergaa waldoolee torbaniif Yohaannisitti mul'isuuf jiru isaan harkatti qabatee jirudha jechuudha. Urjoonni torban asirraa kutaa kanatti mul'ata jechuudha. Inni arfaffaanii billaa qara lama qabu yookaan gar lamaan qarame. Billaa gar lamaan qarametu afaan isaa keessaa bahaa jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Dubbii
dubbatu jechuudha. Kun kallattiidhaan Ibroota boqonnaa 4:12 irratti dubbatee jira. Phaawulos dubbiin Waaqayyoo billaa gara lamaan qarame caalaa qara qaba. Kanaaf kallattiidhaan billaan gara lamaan qarame qara qabu afaan isaa keessaa ba'u kun dubbii Yesuus Kiristoos dubbatudha jechuudha. Dubbii Yesuus Kiristoos dubbatu yookaas dubbii afaan Yesuus keessaa ba'udha jechuudha gabaabadha. Dubbii Waaqayyoo jechuudha. Kana mul'ata Yohaannis boqonnaa 19 irra yeroo dhannu kallattiidhaan ilaallaa jechuudha. Kallattiin mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 waa'ee ergaa waldoota torbanii mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsi tokko akkas jedha maqaa Yesuus hin dubbisa. Gara ergaa waldaa Efesoonitti ergaan kun kan isaa harka isaa mirgaatti urjoota torban qabee baattuu ibsaa torban gidduu deddeebi'uuti jedhee caafi. Ergichi hojii kee waan ta'anitti dadhabdu obsaan danda'uu keessa namoota hamoota immoo calluma jettee akkati hin dhiifne warra ergamoota otoo hin ta'in nu ergamoota ofiin jedhan qortee ilaaltee sobduu ta'uu isaaniis akka argite ani beeka. Ati obsaan akka dandeessu maqaa kootiif jettees akka baattu. Kanas akka ati hin dadhabin ani beeka. Garuu jaalala isa dur qabdu turte sana dhiisuu kee sirratti argadheera. Ammas maalirraa akka kuftee yaadadhu. Yaada garaa keessa geeddaradhu. Hojii isa dura hojjette sanas hojjedhu. Kana yoo gochuudhaa baatte garuu ani sitti nan dhufa baattuu ibsaa keetiis iddoo isaatii nan buta. Otuma ta'uu iyyuu immoo wanta tokko qabda. Inni immoo hojii neqloota isa ani jibbu atis hin jibbe. Namni gurra qabu isa Hafuurri Qulqulluun waldoota kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u. Isa moo'uuf muka ija isaan nyaatanii jiraatan isa jannata Waaqayyoo keessa jirutti nyaachuu nan kennaaf kan jedhudha. Ameen. Kun dubbii Waaqayyoo waldaa Efesooniif barreeffame. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa kaatanii hanga lakkoofsa 7 ilaaltan ergaa waldaa Efesooniif barreeffame. Jalqaba waa'ee waldoota kanaa boqonnaa 1 keessatti waan muraasa kaafne. Haa ta'uyyuu malee tokko isaanii ilaallaa jechuudha. Waldaa Efesoon irraa kutaan kuni gabaabaatti waa'ee waldaa Efesoonitti ergaa waldoota kanaaf ergame akkamitti akka turan yaadachiisu amma immoo maal keessa akka jiran kan itti himuu fi gara fuulduraatti immoo maal ta'uu akka qaban kan hubachiisu. Kana jechuunis cimina isaanii, dadhabina isaanii, akeekkachiisa isaaniif kennamee fi abdii isaan gara fuulduraatti qaban isaanitti himuun isaan sirreessa. Mul'ati kun Yohaannisitti yeroo dubbatamu akkamitti akka turan bara dabarsan keessatti waldoonni kun akkamitti akka isaan turan maal immoo akka ta'an gidduutti maal keessa akka jiran gara fuulduraatti immoo maal ta'uu akka isaan qaban kallattiidhaan itti himaa jechuudha kutaa kanarraa. Efesoon kun egaa gabaabaatti yoo seenaa ishee isinii kaase magaalaan Efesoon bara kakuu mootummaa Roomaa jalatti godina Eeshiyaa xiqqoo jedhamtu keessatti argama. Magaalaan Efesoon kun bara mootummaa Roomaa kakuu kana keessatti bulchaa ture keessa mootummaa Roomaa jalatti gaggeeffama. Biyya Eeshiyaa jedhamtu keessaa yookiis godina Eeshiyaa jedhamtu keessaa magaalaa tokkodha jechuudha. Magaalaan kun yeroo ammaa Turkii jedhamtee beekamti. Amma maqaan ishee maqaan magaalaa kanaa Turkii jedhamee beekamaa jechuudha. Efesoon kan jedhu yeroo ammaa kanarraa ka'e. Magaalli kun jidduu gala daldala amantii siyaasa teessoo mootummoota Roomaa. Mootummaan Roomaa biyya kana keessa taa'umsa isaa godhatee taa'atu. Magaalaa kana keessa hojii waaqa tolfamaa, hafuurota xuraa'aa, ejjummaa, mora, halalummaa fi wantoota baay'ee ulfina Waaqayyoo hin taanetu magaalaa kana keessa jira. Waaqa tolfamaa afaan Giriikiitiin Armeetis jedhamu, afaan warra Roomaatiin Diyaanaa jedhamutu magaalaa kana keessa jira. Hojii ergamoota boqonnaa 19 lakkoofsa 23 kaanii hanga 41tti yoo ilaalle waaqa tolfamaa hojii xuraa'ummaa hamaa hojjetutu magaalaa kana keessa jira. Waaqni tolfamaan kun waaqa dhala namaa kennite yookaas waaqa maseenummaa namarraa kaafu jedhamtee waamamti. Magaalaa kana keessa hojii xuraa'ummaa addaatu jira. Ejja garagaraa, jallina garagaraa, hammeenya garagaraatu jira. Namoonni gara biyya kanaa dhaqan waaqeffachuudhaaf gara iddoo kanaa dhaqanii waaqeffannaan isaanii fudhatameera kan ittiin jedhamu dubartoota magaalaa sana keessaa kophaatti adda baafamanii 1,000 ta'anii jiraatan duukaa yoo ejjan waaqeffannaan isaanii fudhatameera jedhamee itti himama. Gaafa isaan gara iddoo sanaa dhaqan ejja raawwatanii hojii xuraa'ummaa hojjetanii biyya sana keessaa deemuu jechuudha. Gabaabaatti magaalaan kun kana fakkaatu. Haa ta'uyyuu malee waldaan kun egaa magaalaa kana keessa otoo
kun jirani otoo cinqiin kun jirani waldaan kun magaalaa kana keessatti dhaabbate Yesuus Kiristoos gooftaa akkamii ta'e namoonni baay'een amanatanii dhugaa macaafa qulqulluu baranii amanatanii waaqeffannaa isaaniitti Yesuus wajjin bu'aa magaalaa kana keessa jira. Mul'ata Yohaannis boqonnaa lama lakkoofsa tokko kun waa'ee waldaa Efesoon dubbata. Yeroo waa'ee waldaa Efesoon dubbatu Yesuus Kiristoos yeroo waa'ee waldaa Efesoon Yohaannisitti mul'isu dadhabina waldaa kanarraan waldoota torban jiran keessa waldaan kun jalqabarra yeroo taatu cimina ishee irraa jalqaba. Waldaan Efesoon ciminni ishee maal ture kan jedhu irraa qaba yeroo Yohaannisitti machuudha. Inni jalqabaa ciminni waldaa Efesoon hojiitti baay'ee dadhabdi. Waldaan kun sana miti. Wangeela lallabuuf dhugaa macaafa dubbachuuf namootatti dhugaa himuuf waldaan kun sana miti. Baay'ee dadhabdi hojii lallabaan hojii wangeela mootummaa Waaqayyooti dhugaa macaafa qulqulluu namootatti himuuf dubbii Waaqayyoo nama barsiisutti baay'ee dadhabdi. Asirraa maal jedha lakkoofsi lamaa egaa hojii kee wanta ati itti dadhabdu jedhee qaba. Hojii kee wanta ati itti dadhabdu waldaan kun dadhabinni ishee baay'ee cimaa kadhachuutti cimtuudha. Waaqayyoon barbaadutti cimtuudha. Dhugaa macaafa nama hubachiisutti cimtuudha. Sagalee Waaqayyoo namaaf oolutti cimtuudha. Waan macaafi qulqulluun jedhu hojjechuutti baay'ee cimtuudha. Inni lammaffaani asumarraa gaafa ilaaltan ciminni waldaa kanaa rakkina obsaan baatu. Mootonni Roomaa mootonni garaagaraa darbanii dhufan yeroo waaqeffannaa waaqa tolfamaaf godhamu irra jirattiin jedhanii gidiraa hamaa waldaa kanarraan ga'an waldaan kun gidiraa kana baqattee magaalaa sana keessa hin deemne. Har'a Yesuus Kiristoositti amanattanii na dhaggeeffataa kan jirtan iddoo garaagaraati amma sa'aatii kan akka carraa ta'e otoo miidiyaa kana ilaalaa jirtanii kana dhaggeeffataa jirtanii jireenyi keessan Waaqayyo wajjin otoo jiru qorumsi isinitti baay'ate lolli isinitti baay'ate rakkinni isinitti baay'ate obsa kan qabdan obsitanii Waaqayyoon eeguun kan isinitti ulfaate har'a ergaan tokko isinii dhufe akka isiniin jedha Waaqayyo lafa jirtanitti jabaadhaa. Obsa rakkinni har'a hin bari'asiniin jedha Waaqayyo. Yeroo rakkinni itti qabu yeroo lolli itti dhufu yeroo ari'atamni itti dhufu obsitee rakkina kana hundumaa baattee Waaqayyo wajjin jiraata. Inni sadaffaan nama waan jallaa hojjetu jallina isaa hubachiifti. Nama waa namaa godhu waldaa ishee keessaa nama hammeenya hojjetu nama waan jallaa raawwatu jallina isaa hubachiifti. Ila kunoo kun akkas ta'e ila kunoo kan akkas goote badii akkasii hojjette jettee jallina isaa hubachiifti. Waldaan Efesoon kun ciminni ishee inni sadaffaan jallina nama hubachiisuudha. Waldaa baay'een irra jallina nama hubachiisaa hin jiru. Waldaan kun garuu jallina amantoota jallina nama jallina godhee waan jallaa hojjete caal jettee bira hin darbitu. Jallina isaa hubachiifti. Inni arfaffaan ciminni waldaa kanaa namoota sobduu ta'an adda baaftee beeksifti yookaas soba isaanii itti waliin galtu. Biyya lafaa kanarraa nama sobu baay'eetu jira. Sobdoota wajjin garuu hariiroon qabdu waldaan kun. Ciminni waldaa kanaa kana har'a waldaa baay'een addunyaa kanarra jiru soba wajjin walii galee harka walii reebee wajjin jiraataa jira. Waldaan kun garuu sobdoota gadi baaftee saaxilti. Warra dhugaa macaafa duukaan deemu ergaan isaanii tajaajilli isaanii hojiin isaanii adeemsi isaanii warra dhugaa macaafa qulqulluu duukaan deemne hin sobdeettiin jetti. Mul'ata Yohaannis boqonnaa lama lakkoofsa lamarraa kaasanii hanga sadiitti yoo dubbiftan argatu. Waldaan kun ciminni ishee inni shanaffaan maqaa Waaqayyoo akkasumaan hin dhufu. Macaafa qulqulluun akka jedhe namni maqaa Waaqayyoo akkasumaan dhawu otoo hin adabamiin hafu jedha macaafa qulqulluun. Otoo hin adabamiin hafu. Bara kakuma faatti yoo deebitan Israa'el gidduutti Adoonaay jechuun Israa'el gidduutti akkasumaan hin dhaamu. Akkasumaan hin dubbatamu. Adoonaay kan jedhu waammachuuf Israa'eloonni bara kakuma fa'a harka isaanii dhiqatu. Dhanna isaanii shaaworii galu. Sodaa guddaa qabuuf maqaa kanaaf. Waan hundumaatti of qulleessu jireenya isaanii ilaalu uffata isaanii ilaalu qaama isaanii hundumaa ilaalu. Erga kana hundumaa godhanii Adoonaay jedhanii waamu. Waldaan kun ciminni ishee waan barbaadde maqaa Waaqayyoon nuuftu. Waan barbaadde maqaa Waaqayyoo akkasiidha jettee nuuftu. Ciminni waldaa kanaa kana. Barumsi sobaa magaalaa sana keessa jiru barumsi guddaan tokko jira. Barumsi kuni barumsa warra neqilootaa jedhama. Barumsa warra neqilootaa jedhama. Barumsi kuni barumsa baay'ee maal baay'isee. Barumsi kun barumsa baay'ee ulfaataadha. Barumsa kana jechuun takkaa Yesuus sii dhufeera, sii fannifameera, sii du'eera, dogoggortes jallina kamuu yoo goote, hammeenya kamiyyuu yoo hojjette Yesuus takkaa waan siif du'eef homaa sitti hin faradamu. Waan barbaadde gochuun, waan barbaadde raawwachuun, waan barbaadde keessa jiraachuun
rakkinan qabu jedhu. Barsiifni jarri kun barsiisanii fakkaachuu yookaan wal makuun rakkoon qabu jedhu. Abbaan barbaade sobaa yoo jiraate, abbaan barbaade jallina gochaa yoo jiraate, abbaan barbaade hammeenya gochaa yoo jiraate rakkinan qabu jedhu jarri kun. Waldaan kun egaa maqaa Waaqayyoof jettee isa kana ofirraa mormiti. Kanatti waliin galtu. Barumsoota sobaa kana hin fudhattu. Hamma kana cimtuu taatee jirtu, hamma kana baay'ee ciminni isheetoo ilaalamu garuu waan tokko sirratti argadheera jedha waldaa kana. Hiriirri waldaa kana maayini kan jedhu mul'ata Yohaannis boqonnaa 2:4 yoo dubbifta hin argattu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2:4 irraa akka jedhu garuu jaalala isa dur qabdu sana dhiisuu kee sirratti argadheera jedha asirraa. Ciminni ishee erga itti himame Waaqayyo waldaa kanaan dadhabina ishee yaadachiisa. Dadhabinni waldaa kanaa inni tokkoffaaf inni guddaan cimina ishee isa shanan nuyi gara walitti ilaallee kan kuffise kan balleesse jaalala isa dur qabdu dhiifte. Waldaan kun jaalala hin qabdu jechuun gabaabumatti Yesuus Kiristoos waldaa sana keessaa gadi ba'eera jechuudha. Yesuus Kiristoos waldaa ishee keessaa ba'eera jechuudha. Waaqeffannaatti jiru eeyyee, lallabatti jiru eeyyee, hin waaqeffatu eeyyee, mana amantaa qabu eeyyee, baay'ee miseensa qabu eeyyee. Haa ta'uyyuu malee jaalala dur qaban dhiisanii Yesuus waldaa kana keessaa gadi ba'eera jechuudha. Jaalala hin qaban jechuun Waaqayyo Abbaa, Ilma, Hafuurri Qulqulluun isaan keessa jiru jechuudha. Mataanni keenya jaalalliidhaan waan hundumaa akka ta'e, jaalalli waan hundumaa qabatee akka jiru, kana duwwaa immoo miti jaalalli hafee akka jiraatu. Kallattiidhaan nutti Qorontos 13:13 irra yoo ilaaltan waa'ee jaalalaa gadi fageenyaan nutti himu. Waldaan tokko jaalala dhabuun ishee kan nuyi ittiin beeknu waan baay'eetu jira. Inni jalqabaa hojii xuraa'ummaa isa kaleessa keessaa ba'an deebi'anii borcuu fi laaquu jalqabu. Jaalalli gaafa dhibu amala saree fi amala booyyee fudhatu jechuudha. Macaafa qulqulluu irra jira kun lammaffaa Phexros boqonnaa 2:20 kaasee gadi 22 yoo ilaaltan waan cimaa argatu. Namni gaafa jaalala of keessaa kaasu waldaan jaalala hin qabne hojii xuraa'ummaa gochuutti kaati, jallina gochuutti kaati, hammeenya gochuutti kaati, waan kaleessa tuffatanii dhiisan, waan kaleessa hin barbaachisu jedhanii dhiisan gochuutti qabu. Waldaan kun egaa dhukkuba kanaan qabamtee jirti jechuudha. Waldaan jaalala hin qabne maaliin beeknaa? Amantii jireenyaan mul'isaa turan dhiisuun gara mammaaksa amantiitti deebi'u. Amantiin jireenyaan mul'ata baay'ee. Amantiin hojiidhaan mul'ata. Ergaa Yaaqoob keessa jira kun. Amantiin hojiidhaan mul'ata. Amantii hojiidhaan mul'atu sana dhiisu gaafa jaalalli keessaa badu. Waldaa jaalala hin qabne kanaan beekne jechuudha. Waldaa jaalala hin qabne amantii hojiidhaan mul'isuutu irra hin jiru. Amantii hojiidhaan mul'isu jechuun maal jechuudha? Nama rakkate gargaaru, nama rakkate bira dhaabachuu, nama baay'ee beere, nama biddeen nabeef biddeen kennuudha amantii hojiidhaan mul'isu jechuudha. Sakanan dhiisu. Lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 4:3 kaatanii hanga 4 yoo dubbiftanii Phaawulos mucaasaa Xiimotewosiin gaafa gorsu maal jedha? Yaa Xiimotewos barra gammatti dhufte kun baratti namni amantii dhiise mammaaksa amantiitti deebi'e. Kana namoonni baay'een bara akkasii gooftaa fudhadhee bara akkasii waldaa gaggeessaa ture bara akkasii kana gochaa ture kan jedhan baay'eetu lafarra jiru. Kun milikkita jaalalamuuti. Milikkita jaalaluu kan biraa yoo ilaaltanii jireenya abdii fi jaalala keessaa ba'uun jireenya gaaffiidhaan guute jiraachuu eegamu. Waldaa tokko jaalala dhabuu ishee kan nuyi ittiin beeknu kana hin nyaatu gaaffii, hin socho'u gaaffii, jaalalli jireenya isaanii keessa jiru. Waan kiristaanni tokko yoomuu dagachuun irra hin jirre inni jalqabaa jaalala hin jiru. Egaa waldaan kun jaalala qabdu jennee dadhabinni ishee inni guddaan jaalala dhabu. Jaalala dhabu cimina isheen kaleessa qabu. Cimina isheen kaleessa Waaqayyo jajeef kan jalaa balleesse jaalala dhabuu ishee. Gara fuulduraatti maal ta'u qabdi waldaan kun? Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2:5 irra jira kun adeemsa adeemaa turte keessatti dhaabbattee akka isheen of ilaaluu qabduu fi kanaaf maal jedhan dadhabina isheen qabdu itti himan. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2:5 irraa dadhabina isheen qabdu itti himan. Maal jedhan itti himan? Maal keessa akka turte? Maal immoo ta'u akka isheen qabu? Maal hojjechuu akka isheen qabu? Maal gochuu akka isheen qabu? Kallattiidhaan itti himaa jechuudha. Waan isheen gochuu qabdu inni jalqabaani waan hojjechaa turte akka isheen of ilaaltu. Waan hojjechaa turte akka isheen of ilaaltu. Hojii kaleessa hojjette amma immoo maal akka turte kan jedhu ilaaluudha jechuudha. Kana jechuun ka'umsa ofii iddoo ammarra dhaabbattee jirtuu fi ga'umsa ishee ilaaluu akka isheen qabdu. Ka'umsa ishee iddoo kamimmoo dhaabbattee akka jirtu gara fuulduraatti immoo isa ga'u akka isheen qabdu itti himaa jechuudha.
Mul'ata Yohaannis boqonnaa lama lakkoofsa maal jedha akka ta'e ammas maalirraa akka kufte yaadadhu jedha asirraa. Maalirraa akka kufu maalirraa akka kufu namni maalirraa akka kufe baruu baay'ee ergaa guddaa. Ciminni namaa inni guddaan kufuusaa bichaa miti. Qalbii diddiirrachuusaa bichaa miti. Ciminni isaa inni guddaan maalirraa akka kufe yaadachuu. Gabaabaatti waldaa kanaan maal jedha gara fuulduraatti maal ishee gochuu qabdu inni jalqabaa of ilaaluu akka ishee qabdu. Inni lammaffaan yaada garaa kee eeggaladhuudha. Erga cimina isheetti mee erga dadhabina isheetti mee erga kana lattuutti mee maal ta'uummoo akka qabdu achi keessaa bu'uuf maal ta'u akka ishee qabdu maal hojjechuu akka ishee qabdu. Inni tokkoffaan of ilaaluu inni lammaffaan maal gochuu akka ishee qabdu gara fuulduraatti yaada garaa kee eeggaladhu. Kun kallattiidhaan waan lama ibsa. Inni jalqabaa adeemsi kee hojiin kee waaqeffannaan kee fi wantoonni ati kaleessa ittiin jaallatamaa turte kufeeraan jechuudha. Inni lammaffaa maaliif ta'uuni gara duraatti adeemuuf amma sibiila. Kanaafuu erga of ilaalte hirrina kee barte yaada garaa kee geeddaradhu gara jireenyaatti deebi'i. Yoo akkas goote malee gara fuulduraatti baattuu ibsaa kee si duraa kutaa jedhama. Baattuu ibsaan si duraa kutaa jechuun maal jechuudha? Yeroo qalbii diddiirradhaan abda jechuudha gabaabaa. Abdii waldaa Efesooniif kenname waldaa kanaan gara fuulduraatti akkas taata dadhabinni kee kanaan ciminni kee kanaa jireenyiif gara fuulduraatti abdii galeefii qabu. Abdii galeefii qabu waaqayyo. Mul'ata Yohaannis boqonnaa lama lakkoofsa torba jedha akka jedha namni gurra qabu isa hafuurri qulqulluu waldaa kiristaanaatiin jedhu haa dhaga'u jedhee keetu isa moo'eef muka ija isa nyaatanii jiraatan isa jannata waaqayyoo keessa jirutti nyaachuu nan kennaaf kan jedhu. Sama dubbatame kana dhageesse yoo goote hojiirra oolchite badhaasa qabda jedhee abdii guddaa waldaa kanaaf dubbata waaqayyo. Yoo mo'atte muka isa jannata waaqayyoo keessa jiru irraa nyaachuu siif nan kenna. Waldaa Efesooniin egaa maal jedhe jechuudha kutaan kuni dadhabina keerraa deebii cimina kee kaleessaatti jabaadhu gara fuulduraatti waan gochuun siif ta'uun si hubachiisa. Kana duwwaa mooniti kanan siin jedhe kana argite yoo sirreeffatte muka isa jannata waaqayyoo keessa jiru irraa nyaachuu siif nan kenna. Waldaan Efesoon gabaabaatti kana fakkaata jechuudha. Torban dhufu waa'ee waldaa biraa nama walitti deebinutti ayyaanni waaqayyoo nama bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu.